Du'a gurraacha. Dhukkuba akka hoodaa kan qoricha hin qabne, kan isaan qabame kan tasan fayyine, yemmuu nama qabee lafaan nama dha'u, ayyaana abbaaf haadhaa waaman hin dhaga'u, tokkorraa isa kaanitti maaliin akka darbu, akkaataa adeemsa isaa beekaan quban qabu. Qaalluu waan isaan beeku moorri hin mul'isu, xaaxessaa fi koobaan homaa hin fayyisu. Qalan hin sooratu, dhibaayyuu hin simatu, ofiisaaf gorraa dhibba dhibbaan nyaatee ammayyuu hin beelaa. Nama galaafatee waaqa gojomaa. Kaaniif kotteen kaata, kaaniif koochoo qaba. Muummee namaan lixa, tulluu namaan yaaba. Morma faa dhiitessee mudaan muddiif bobaa. Dhullaa fi dhiitoodhaan micciireetu sarbaa. Ciriqii hudheetu liqimsituuf sombaa. Hafuura booji'ee humna nama sarba. Dhiiga finceessisaa, dhiiga garaa kaasaa, dhiiga diddiqsiisee, dhiiga funyaaniin baasee qalbii nama buta, qaxii nama kuta. Dhibee guddaan kun maaliin akka inni dhufe har'a yeroo yaadannu, xinnaatti hin qimminna tafkiillee hin tuffannu. Barri isaa tureera akka 600 fi gara waggaa 60, dhibee balaafamaa, dhibee danuu hamaa. Maqaan isaa addunyaa irratti du'a gurraacha jedhamee waamama. Namni isaan qabame jiraatti tortora utuun du'in sama. Yemmuu lubbuun baatu bifatu jijjiirama. Gurraacha limitiitti bifti geeddarama. Du'a gurraachattis kanaaf moggaafama. Gara baha biiftuutii ka'uusaatu himama. Baha biiftuutii ka'ee utuma sissiquu, utuma sirriiquu Awurooppaa qaqqabee. Daawwaa dhibee kanaaf hunduu soqee dhabee. Saba baay'ee ajjeese, hawaasa baay'ee hube. Dirree tulluu muummee bakkee ishee gulufee Awurooppaa haxaa'e, Awurooppaa gunufe. Hawaasni hin qophoofne, daawwaan isaaf hin jirtu. Beekumsa maaliitiin waallee hamalatu. Qoricha maaliitiin ofirraa aggatu. Moorfiin, antiipeen, antiibaayotiikii. Qoricha hantuutaa kan hin jiraanii fi akkasumas tafkii. Yeroo sanan turre hin uumamne lakkii. Kan shifii guddisee namatti mul'isu shifargaan hin turre. Awurooppaan yeroo sana penisiliiniin horre. Penisiliinii miti limmoo saayyuu hin turre. Sabni doofaa ture, doofaa akka keenya amma. Yoo qaamni dhiitee dhulaan koobee faandoo harreen sukkuuma. Gurraatti harreerraa rifeensa buqqisee mormatti kudhaama. Du'i gurraachi suni dhukkuba abaaramaa, dhukkuba balaafamaa, fucha namaan laatu baay'ate torbee tokko yookaan bultii 2 yookaan gabaasi Joovanii Bokaachoo taanaan dabalata. Elaa bultee manaa nyaannaan abaabilii wajjin dhiyaanni jannata. Qaalluun Awurooppaadhaa beekaan kiristiyaanaa waa'ee dhukkubichaa jalqabe qorannaa. Kaan urjii dha'e waa'ee dhukkuba kanaa, kaan waaqa kadhata, kaan macaafa bana. Yaa waaqa nagaa buusii, yaa waaqa nagaa buusii nuu kenni qabbanaa jedheetu wawwaate. Garuu dhukkubichi icciitii dhokfate. Bishaaniin haa darbu, qilleensa haa yaabu, amala inni qabu. Eenyuun akka ajjeesee, eenyuun akka dhiisee, eenyutti akka darbe. Waa'ee dhukkubichaa kan gaafatu malee kan deebisuun dhibe. Noostradaamus immoo yemmuu sin dhalanne amala du'ichaa fi waa'ee egeree isaatii akka dursee himne. Beekaa hayyuu biyyaa, cireessa eegaa fayyaa, jaarsa buusaa nagaa, mootiif abbaa langaa, ogeessa wal'aanaa, isa baataa seeraa namicha hoogganaa, qaalluu kiristiyaanaa ogeessaaf kaamettii, beekaa jaarsa biyyaa maanguddoo dubartii. Warra biyya bushuu fi warra biyyaaf yaadu, nama isa fokkisu, nama isa bareedu, eenyumaanuun balfuu, eenyumaanuun qoodu. Garuu nama qofaa miti kan inni gonofe, tokkummaaf jaalala nama keessaa cuunfe, hafuura fottummaa hawaasatti buufe, mararoon namarraa baqatee godaane, namni wal baqate dhiigi wal wallaale. Silaa du'i qofaan deemu komii sodaa jibbaa. Shakkaaf ofittummaa fi aangoo hiruu qaba. Daagummaaf dagannaan dura namaan xaba. Shaafaa fi sagaagalaan waliin gelloo sirbaa. Leeyyoof qaanii safuu
safuuf maal naan jedhuu qabsiisee irree